basadihi akasturume nama dibasadihi sankesa garte nama kudashan namne achikesa bae jettu rasiga saruni guyo asidaye tinin kajettu ate mukarratti pandesa ilmo nama kana jara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafune kam jirtan abajamtota jaladamtota dikisivatota video henya undikaisanu bokmo jirtanetti nagaf jalan disinifa taw sinjira ega mare ranta namo ummata henya sagale atan uje kuman dibacha sinture tuda me mal tu malte guya sadan debran kana khaita guya muras debran kana khaitatti gara saudi khaitatti manne romo bagatoni yamanira gara saudi imalan bagatoni romo romo khamane da saudi arabia khaita jirano mal ta jiran wan jorra nama na kantin kesi fadu ke kanjala de toko han eroba ye ummata khana sagale to uran be kamu nama gara saudi khaita dum khaita nama to kudu bisa khanture tuda video kuman amadi gertan kana tuda hanin sin biranga uta me share share gulati wal biranga dua dubat curaf namu ta gara kita tau di mana rumah jiran kanaf enyu sabo tau jiran jo tau yote ifi wal fita itu jiru aja namni akan tau sakam lendos jal kaba sene tinjiru curaf su di rabi asado biju ta gara gara sene tinjiru nama bijer raha sani malah kanu sini arga jani ni gara su di hanati umat orang mau fita iran ujar sedang dalam kanak kita ti saru kafi fajidan nama mereka kalau me segala sana terada kisah jadi segala orang lu buna fajar raju karena afmal tu sabu betul janda umat tu dia afmal aku mana kena cira biar rafiah sih nasiau hangguru orang garte nak dia biar me lama fa fa kami ti biar dia biar nama ni mana dia mana ada sudah rabi aku cipta kasih cerak kata tindure tera lama fa kami ti hara hana dia biar umat hana jing hara hana dulu duga dubat cura video dana ran bayar takkan efektif tiga dia cura namu ta ero lama fadi bayar satu fabra fadi ben kan era gudah insani kan do manja cura nama di bala mawali kuno aku afan insani terada gisin je cura ana amit kan jero nama lu bulan acir rafir cura nama bakasane rati wadin saruk net derbame acir rafir me uang kanak kami terisu dandan amma kan nadi be umat acir ti rumah juruhan apa segala tamu kamane dah kayak seruf segala tan kan mana ira sudah rabi akhirnya juru harga motor majer harga tajer akak cibang jenenge karena kelan lebar khatul dia mau akak magon walawan baje fatu walawan baje nama ti nama di buda me rumah tu baju daf emma nama terbang karena kita nama mereka dulu dia karena kita nama mereka dulu gara sudah kita di video le surale orang gara-gara ni kerja ni asalnya aku mana mesti latihan karena lala me video dan rant kan sungguh sesuatu dah. Obolisa Kenya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akan jirta obolisa. Naga naga akan mubarak jirta. Naga barida alhamdulillah. Share share goda me, share share goda. Obolisa Kenya medu badu wara badda. Mubarak wanin jachu barbaade nuti jollen garte Yaman ra gara Saudi olde majru kagarte al sabitin gara hududa jiru garte wa media nga base miti garte wan ke sajru numatu beka garte namni dibbalama yokan dibba yokan shantama yokan kudan jedan male namu dume namni addan himbe ko addan hinubat dayu banne media to ko jiru tu beka media to ko yoniolin tani media to ko namu dibba lama Rumah jalan ini, yang nak cari yang mana yang ini, dapat sani tulen. Kuna hanggam lu gara. Akami ti mau rumah lama itu tak kuni. Warna kami ti. Garte wani sinja cuber bade. Warna garte yang mana rau lu fuka garte al sabit ingai al sabit raga garte rukam ni aci ol ofu. Garte nama di pasadihi atas turume. Nama di pasadihi sangkesa garte nama kurasan namne achi kessa bae jettu da sigala nama dibba sadihi kana fakkenna hin awwala yo ka jettu taate nama dibba la mafi shan nama dibba la mafi wayi kana hin awwala yo ka jettu taate me kamin awwalte kamin difta garte borata gabatte wa boratan bolla kotte nama kana bakka to kotti garte awwalun dandeettu garte nulle ka demnu shanta garte wan keki kessa kam nu kofa ban ne devna garte nama kana awwalun dandeettu yo kofiya yo kan koti usurra kabatte koti kan kesan garte tu 15 nim biradem te male wanna takka chance takka sa tun kam yo daga irratti gara galchite biradem te male wanna takka wonu manati sa gotu takka sa tun jurure fa kan akkanu matti lalte biradem ta
يا أبوليان كنا أكاسان كنا متجرتني وني إذن أسرع ميديا كنا رأول لكم قرتني كنا على ملك كنا قديم تين نتيجة جولن بيا كنا جرو قرتني بيا يمن الرجال سعودي أول ما جرو وما جرا وقا إذن التهافكات وقما وقت وما جرا قرتني وما جرا نتي وني يعني فو إما براتي في ميتي يو كان نمالو في ميتي يو كان كبسو في ميتي يو كان مال في ميتي نتي جرو كان جيجيرا نجني بيا رباني قرتني نتي لمي كيساني نتي أرومودا قرتني كان وانت ايه في أرومون يمن الرقرة سعودي أول دي ما جرو حدودة كيساتي روما تاجرة هل كاني قويا روما تاجرة كان ايه واي دوميتي واي دوميتي ساني نوهمي ميه بولي سكيني واي دوميتي كان اول روما تاجرة كابيلان أصو دي مكرا حدودة كانت روما تاجرو تجعال تجرانا كرا حدودة كانت نمني دي كان روما تاجرو جرانا يو ربي كيسا صداتان وجولي بيا كانت في ودولي يا من الرجال سعودي قلدم تو بيرما دوام برايو كدب دنتا تربي تو كتشك دافي ربي تو كتشك دافي نوتي سياسة في مبانة دم براتي في مبانة جرنا ربو ما كيسا يو كسودا تنتا تي نو بيرما داتي نو بيرا دابت دا وجولين يا من الرجال سعودي قلدم جرتو ساروني نما دك آفتا مي حالة رميتي حالة رميتي أبنى سكين نريفا ما أجيني ترتيبان دوبنا حالة رميتي نما دي بسا دي جبتو خانا حالة سانو هيمي ميمي إيه ستي بكسا يبيتي حالي إسا ساروني بكلا مجرى ساروني توكو إيغم السابت را البياني تنينجر أنجرى أما سنيمي تكبائي سينا مداجر سارو كلام مفا كلام مفا كوني إيغا غلبالي غياني تنينجر أن أجت غلبالي سنغب براتي فتا سيغالي غارة وحيد تجرى غاري غديبو أنجر چودا غاري كوني مو أكمال جد إسيما أكا دابتا نما كانت تغغر غلا بيتا ديرا را nama dhibba sadii kana gaara kanarraa yoo kaga garagalchan taate namni dhibbe sadii kun guutun isaatu kun qileedha suuta suuta buuta malee fiideetiniin akka karaatitti bu'uu hin dandeetu karaadha miti wanta kana qilee keessa deemtu siigalee waita qilee kana keessa deemtu kana qilee kana gartee yoo ka saaruka kana dhiyeesse jettee ka fiidu taate qilee kanarraa tarta dirqama suuta eeggattee bu'uudha qabda siigalee ayyee nama dhibba sadii kana yoo qilee kanarraa ka gartee gaffiigi ka jedhaniin ta'u taate dhumi jechuun dhidha malee faayidan biraan jiru waan ta'eef namni dhibba sadii kun gaara kanarraa waita gaggaragalu saaruunni kana guutuu bakka tokkotti walirratti rafaarrafe rabbiin gartee nama kudha shanii qofa keessaa baase nama kudha shanii keessaa baase kanaayyu gartee rabbiin rahmata godhee fi hafuurri saarukaa kun yoo gartee dhuka'eetin hin jedhe hattan namuma badhee jiruutu hin miidha seegalee dachiisan guutuutu socho'a namnummaan kudha shanii achi keessaa kaa'e gartee yaa'e kunu irra guddaan nama gartee nama gartee sammuun isaa sirreen jirre saaruunni kun yoo asii dha'eetiniin ka jirtu haate muka irratti fannisa ilmo namaa kana jarana wantaa kana irratti fannisa kanaa sanii addaan hin beeytu jismi isaa kana guutumaan guututti jijjiree jechuu sigalee ani waan gaara sanii suukanneessaa gaara sanii keessatti gartee dubbachuudhaaf baay'ee nama rakkisa rabbuma keessa yoo ka sodaattan taate rabbitti nu iyya adada salaattanii rabbitti nu iyya nu ijoolleen biyya yaman irraa ol deemaa jirru dhumataa jirra dhugaa rabbii dubbachuuf dhumataa jirra siigalee waan biraan barbaanu nuti suuuboleewwan keenya asa mee boleessa koo waa dubbanname nu dhagee mee waa iyyuu waa iyyuu timich mee ijoollee dhuman kana jennaan biyyaa baane malee obboleesso ijoollee dhuman kana keessa namnatti beettu jira maqaa jaraan dubbatin maqaa nama tokko maqaa nama tokkoon dubbatini mee kutaa kutaa jaraa dubbadhu mee warra dhuman kana keessa ujoolleen amma maal ta'e beeyta achirraa yoo bayaniitiniin ka jedhan taate waita biyyarraa deeman waan xiqqaa namatti fakkaate erga dhufanii biyyan baatana keessa gayaniitiniin jedhanii garuu mootu akka achiisanii miti diinni kan keellee asitti walitti firoomta siigala ijoolleen jimmaallee jiran ka harargeellee jiran walloolleen jiran arsiilleen jiran baalellee jirti ujoolleen kutaa garagara irraa gartee walitti dhufanii bifa saniin deeman siigalee kuni guutun walammachaa waliif obboleeyyanii wajjiin deeman kun guutuun rakkataadha dhimma biraa yookaan suudii bukkifna jedhee deeman jirummanni kun dalagadhee waa gartee bu'aa wayii buufadha jedheetiniin biyya ufii irraa ba'e jireennatu itti qaala'ee jennaan biyya ufii irraa ba'e malee namni jaalatee biyya ufii irraa ba'uu takka isaatu hin jiru jiran kana waan ta'eef kutaan oromiyaa guutumaan guututti bakka jiran hunda keessaa namni achi keessan jirre hin jiru warri dhumee bakka harki caalaan isaa harki caalaan isaa ijoollee ilmaan oromoota jechuudha arsii guutuun isaaniitu keessa jiran maqaa isaanii dha'ee siif fixuu hin danda'u nama xiqqaa miti maqaa nama tokko maqaa nama tokko waamuu keen barbaadu namuma zaahira wajjin akkanatti deemtu kana gartee saaruun kun ciccire gartee
harka jaraa irraa ciccire jismii guutuu isaatu ciccire yoo argite kophee fi huccuu jaraa qofa argita. Jismii isaa guutuu gartee biyyee godhee. Sigala. Kana waan ta'eefi sanirraa kan ka'e achiyyuu walta ol deemneetiin hin gartee kattii cabsuudhaaf deemnu nama kana reeffa xiqqaan arginu ka dhagaa irra guuranii biraa deeman argina. Gartee ka koofiyaa yookaan waan ta'een nu amaamaa irra kaa'aniitiin hin biraa deeman argina. Wanna takka wanna ati godhuufi dandeettu takka isaatu hin jiru yoo kooti ofirraa qabdu baafteetiniin reeffa kana fuularra keette malee wannummaan ati isaa godhuu dandeettu takka isaatu hin jiru sii gala. Kana waan ta'eefi jarana rabbuma keessan sodaadhati adada salaatatiin rabbii keessan nuukadha rabbii keessan nuukadha amantii kamiinuu nuukadha nuti ijoolleen yaman irraa ol deemaa jiru dhumnee jirra dhimma biraati fiyyaane. Jireennatu nutti qaala'ee jennaan biyya teennarraa baane malee jaalanneeti miti jaalannee abbaafaadha keenna bira ayyaane akkuma isin biyya Ameerikaa deemuudhaaf gartanii jireenna keenna fooyyeffanneettanii biyya Ameerikaa biyyoota adda addaa deemtan ijoolleen gartee suudii ta'e deemaa jirti malee dhimma biraati miti jaalatee nama boleessa keenya galatoomii boleessa keenya kana caalaniis waa tokko ittiin si gaafadhaan kijiban kijibnu dhugaadhuma dubbannaa rabbitu hiree keenya akkana godhe waan ta'eefi gara dhugaarratti wal gargaaru. Ijoollee warri duraan qabamanii Saudiidhaa galan keessa jiru dhugaa rabbii dubbadhu. Ni jiran ijoolleen. Hedduudha garuu namoonni muraasa gara akkana nama 60-70 ijoollee asirraa duraan jechuudha turtuu keessa waggaa 3-4 galanii dacha'antu jira. Ijoolleen kun waan irra guddaan ijoollee haara wasii galee irra guddaan ijoollee haara ijoollee bakka deeman hin beekne bakka jiraatu dhabe akka jennu qabnu jalana akka jiraatu dhabe bakka jiraatu dhabe maali godha hin faradamu wallahi soorii wallahi. Kana waan ta'eef mubaarak rabbuma keessanii jedhaa miidiyoota illee nuu iyyaa namoota beeytan guutuu isaa jidduu nuu iyyaa rabbii keessanii jedhaa warri peejii gugurdaa qabdan peejiin keessan. Yoo uummata oromoo lammii keessan ka dhumaa jiru kana hin fayyadne akkanatti teettaniini qabrii keessatti isin fayyada isin hin fayyadu nuu iyya garuma jirtan guutuu keessanii nuu iyya peejota baga rabbi lubbuu kee hambise eessa jirta ammaati bakka jirtu yoon immoo. Uduudarra jira. Amma gara Saudiitti deemta moo gara yabaliitti deebisanii atumtu. Amma achirraa ol deemeetiin hin jira ani akka mataa kiyyaatitti su'uudillee dhaquun barbaadu yamanillee gaddeebi'uuf rakkisaadha su'uudillee ol deemuuf rakkisaadha osoo naamijaa'ee gara biyya kiyyaa galuun barbaada. Sigala ani kalaas gartee biyya tiya sanitti waan ta'e ta'ee achitti jiraachuu dhanaa wayya malee allammaffaa kan dhaamatu ijoollee yamanirraa ol deemtan. Ijoollee biyyarraa kaatanii deemtan rabbi sodaadha yoo dhumachuu barbaaddan malee biyya kanatti asin deemina karaa baaratiin ofirra dacha'aatiin hin galaa warri yaman keessa jirtan illee dhumaatiif ol hin deemina. Dhaamsa dhaami warra biyyaa kaanuuf warra yaman jiranuuf warra Saudii deemuu yaadanuuf neemee dhaamsa dhaami. Warra yaman irraa gara suudii ol deemtan ka bakka saarukaa kana hin gahin warri na dhageeffataa jirtan gartanii yoo dhiyana saarukaa taanaa gartee hinduunaa du'uu barbaannaa yoo ka jettan taate rakkoon qabu akkuma ummanni 300 keessaa namni 15 bahe kanatti gartee namuma 200 fooyii dhume kanatti yoo dhumuu barbaaddan ol deema karaa yamaniitiin gara abbaa haadha keessaniititti nagayaan ofirraa gala. Sanii achitti su'uudin ta'a akka duraanii sanii miti su'uudin qayyaramtee jirti jireenni guutuun isaatu qayyaramee jira akka hin sobamne hin sobamina kana waan ta'eef ofirraa dacha'an jedhaanan mataa kiyyaati. Kanaafuu yoo haalli sii mijatee jedhe gara biyyaatti galuu malee ati warra nama 300 dhume keessa haftee sanuu daangaa Saudiirra jirta daangaa Saudii fi Saudiitti galuu sitti dhiyaata sanuummoo Saudiitti sacha galuu barbaaddu. Yamanitti achi deebi'uun barbaaddu gara biyya keetiitti galuu barbaadda jechuudha. Osoo yamanittillee kan hin deebi'e akka jedhu taate Mubaarak yamanitti osoo kan hin deebi'e akka jedhu taate karaan an deebi'uun takka isaatu hin jiru saaruka kanattu na dura jira garri an itti deebi'uun takka isaatu hin jiru wanni sii galuu qabu yoo suudii ol dhufas ka jedhus taate rakkotti ol deemaa jira malee kasan caalutti ol deemaa jira malee bu'ammaan takka isaatu hin jiru an osoo naa mijateetiniin ka jedhu taate gara biyya kiyyaa galuudha barbaada sii gala. Kana waan ta'eef uummanni Oromoo nuu birmadhaa mootummaa kanatti nuu iyyaa nu dhimma siyaasatiif hin baane
dhimma siyaasatii fi miti dhimma biraatii fi mootummaa biyya. Ini saat yang kita tidak boleh. Dubat boleh sego. Lewat dan numpam ni. Akak sih kau boleh wang kenya, boleh sih kenya. Charge cuma dia tidak kata. Oiga, elah. Warna biru kesi jatuhus. Warna biru lagi jatuhus. Ila lah. Warna boleh kesi kesi tu mo. Wari Dubai ini sani saya urite sani, saya boleh ke sani. Jero jadi nombor, akses telefon ni baru, bayi jatuh ni, malah kat terkita ni, tak ada dua jatuh ni malah kat terkita. Elala video, acuh foto TikTok ingkos, Facebook ingkos, acuh pam, elala, share gua dah rabi elat, share gua dah. Kalau TikTok nak absah sini pun tidak, kalau Facebook itu nak absah. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Wahyu, anaknya.